Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirra jirtu obboleeyyan Islaamaa nagaa keessanii fayyaadha. Alhamdulillah nagaa kooti. Arallee aappii ajaa'ibaa tokkoon qabadhee isin yaadde. Aappii waa hunda waan hedduu tokko of keessaa qaba. Ani immoo laakiin waan takkaan irraa qabadhee isin yaadde. Waan isin barbaachisu jiru tokkoon irraa isin garsiisuudhaaf isinii fide. Aappii sanillee isa argachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Play Store qafoo keessanii argattan Google Play Store kana argattanii okay maqaa isaatii wajjin akkaataa itti buufattanaatti isinitti agarsiisa. Play Store irra gadi tuqna. Haala kanaan Play Store keessa eega seentanii booda haala gubbaa kanarratti searchingii asirratti search kanarratti kan ta'e barsiisan. PixelLab Pix Pix PixelLab haala kanaan ogaanii kana barreessitan PixelLab haala kanaan barreessitan obboleessa Islaamaa haala kanaan akkana barreessitanii irra gadi tuqanii search gootan. Eega search gootanii haala kanaan mata duree gubbaa irratti isinii dhufa irra gadi tuqan. Hanga buufadheetiin jira waan hin ta'eef open godhee man seenaa irra gadi tuqan open bakka itti sana tuqanii. Egaa daawwattoota fi hordoftoota kiyya haala kanaan majammara ogaanii fi kanatti isinii dhufe haala kanaan isinii dhufa amma isin profaayilii imoodha. Profaayilii imoo garee tolfachuu deemta waan ta'eef jecha akkana gootanii tana isii sana irraa balleessanii qubaan kana sossochooti. Mallattoo delete kana irra tuqxanii irraa balleessitan. Eega balleessitanii ammallee waan gurraacha kana balleessitanii backgroundii profaayilii keessanii godhachuu waan feetan godhachuu barbaannaan jala kana as harkiftanii jala kana laa waa hedduu tokko jira jala kana kana as harkiftanii bakka kanarra kaa'attan bakka kanarra keettanii irra gad tuqe. Eegana irra gad tuqee akkana bakka kana laa bakka lammaffaarra jirtu kana gad tuqxan. Eega tuqxanii wanti gurraachi duraan as ture sun guutumaan guutuu badee jira waan barbaaddan fiddanii kaa'achuu dandeessan. Hayyee asiin bakka mallattoo ida'uu tana tuquudha waan silaa feetan san duuba kaa'achuudhaaf as tuqxanii. Egaa as tuqee from gallery kana tuqxanii from gallery bakka itti kana tuqxanii gallery keessan keessaa waan silaa duuba godhachuu feetan akkas fiddan. Haala kanaan hin dhufa ani immoo egaa waan inni duuba godhatu tokko ilaalee fida. Hayyee haala kanaan an gaamee maal hin godhadhu beektaa? Maal godhadhu mee maal godhadha? Okay kanumaa godhadhu an gurraacha diimaa kana duuba haa godhu. Irra hin gattuqa. Haala kanaan naa fide wanni bakka kana dheeratee kan isinii dhufu taate wanni isin duuba godhachuu deemtan mallattoo kana tuqxan. Takka tuqaa takka kana tuqxanii akkana deeffachuu dandeessan. Eega akkana tuqxanii right tuqxan. Haala kanaan eega kana right gootanii asitti kanatti isinii ba'a daawwattoota fi hordoftoota keenya. Eega kanatti isinii ba'ee booda jala kana waanneen hedduu jira akkuma reefu isin as harkiftanii jala kana as akkana as harkiftanii. Egaa daawwattoota kiyya eega jala kana kanatti isinii dhufee booda asiisitanii mallattoo akka settingii qubee A kanarra tuqxan. A kanarra eega tuqxan mallattoo settingii kana jira. Dura osoo inni asirra hin tuqne dura asirra tuqattan dura viidiyoo kana waan backgroundii fiddan kana tuqxanii mallattoo settingii kanarra geeffattan akkuma amma kiyya jiru kanatti mallattoo settingii kanarra keettanii akkana as harkiftan jala kana jala kana as harkiftanii as harkiftanii bakka kanarra keettan gad tuqxanii waan akkana jiru kana as harkiftan akkanatti akkanatti as harkiftanii akkana guuttanii jechuudha. Eega kana guuttanii booda amma profaayilii waan silaa profaayilii immoo godhachuu deemnu san finnaa mallattoo ida'uu kan isin jedhu from gallery tuqna waan silaa godhachuu deemnu san fidadhaan. Okay amma maaliin godha maaliin godha maaliin godha meen kamii haa godhadhu? Meeqa tokkuma fuudhee sitti agarsiisu kamii fuudha? Kanumaa fudhadhu. Ogaa kana guddatee inni isinii dhufee crop gootanii haga silaa geengoo godhachuudhaaf as tuqxan daawwattoota keenya jala kana waa hedduu tokko jira. Mallattoo geengoo sana tuqxan. Right gubbaa jirtu sana. Eegannoo tuqxanii fi bakka shirtii isinii fidaa jechuudha. Amma xiqqeeffattanii kanarra xiqqeessuudhaaf amma ilaalan akkana qubaa keessanii. Quba keessanii qabdanii as qabdanii walitti harkiftan. Bakka tuqaa tuqaa jirtu tana tanneen qabdanii walitti harkiftan. Akkanattiin akkanattiin. Haga barbaadde sana kana keessaa murtanii jechuudha. Eegasii right gootan. Eega kana right godhatanii booda ayya amma akkamitti ciibsinee jallifnee muduuchinee akkas goggoonaan isin dhibuu mala. Isinitti agarsiisa. Ammallee jala kana mallattoo baay'ee tokko jirtiin isin jedha daawwattoota keenya as harkifna ammallee gamana harkifne ciibsuudhaaf as harkifna as harkifna as tuqanna mallattoo tanadha. Akkana tuqannee akkana ciibsannaa jechuudha. As harkifnee kana ciibsine. Eega kana ciibsinee booda furdifnee akkanatti akkasii wanna isaati godhuudhaaf as tuqina malee kanumatti aanu kana. Eega kana tuqinee bakka mallattoo tana banannaa haala kanaan akkana nu mul'ata jechuudha. Daawwattoota hordoftoota kiyya baay'ee tokko isinii galaa jira jedhee yaada. Haaya ammallee bakka irruu tana laa bakka irruu tana guutuudhaaf jecha irraa deebina kana right goonee irraa deebina. As harkifna malee jala kana. Okay kana bakka duraatti ni badha. Jala kana as harkifnee as harkifnee achi harkifnee irruu san guutuu yaana bakka tana tuqanna malee. Eega tana tuqannee booda mallattoo okay isirra tuqadha isirra tuqadheetiin sarara kanatti adii akka shirjii waan kanarra keeyadheetiin as tuqa. Akkana guddifachuudhaaf laa mallattoo iddoo kanaan amma guutamte jechuudha bakki bakkee sila irruu jirtu tun hoggaan asirra tuqee ilaala amma akkasitti guutamtu mallattoo iddoo tanaan guddisee xiqqeessa jechuudha. Mallattoo iddoo fuuldura jirtu tanaan guddisaa asii namoonni xiqqeessa. Agartee haala kanaan qubaan akkana kana sirreeffattanii jechuudha. Haala kana sirreeffannee booda amma isinitti agarsiisa na fakkaate daawwattoota hordoftoota kiyyaa. Haaya amma duuba deebine ammallee isii tana fuunee heddummeeffannee as keenyee as keenyee achi keenyee kanatti akka profile imoodhaa ta'u godhachuudhaaf mallattoo copy jechuudha copy. Ammallee setting kana keessaan jira beeki copy kana tuqanna. Copy godhadhee jechuudha. Egaa copy godhadhee booda bakka reefu siin jee sanallee tuqxee xiqqeeffattee guddifachuu dandeessa. Ammoo laakiin as tuquun malattis mallattoo tana laa bakka quba wanti guddoon jirtu kana tuqxee quba keetiin akkana walitti harkifachuu dandeessa. Akkanatti harkifattee asirra keetta. Egaa kana keeyyattee bakka irruu hanqata jirtu sana guuttachuudhaaf asuma tuqxa suuta suutaan laa. Asuma tuqxee iddoo kanaan akkana mallattoo guuttaa jechuudha bakka irruu jirtu. Haala kanaan daawwattoota hordoftoota kiyyaa amma kana xiqqeessuu feetus asumaan xiqqeessita nola xiqqaatee guutamee jira. Baay'ee takka isinii galuu jira na fakkaata. Ammallee akkuma reefu isiniin jee mallattoo copy san laallannaa copy godhanna malee kanas asiin xiqqeeffanna. Kunoo haala kanaan profile ajaa'ibaa tolchitanii jechuudha. Ammallee copy godhanna. Ammallee copy godhanna tokko as keeyyannaa tokkocha keeyyannaa ammallee copy tokko finnee walakkaa kana keennaa jechuudha. Haaya ammallee as harkisee bakka reefu isiin jee jala kana as harkiftanii as harkiftanii asirra tuqattan. Kan akkana keeyyannaa jechuudha. Zeeroo irra kaayyanna bakka kana. Lakkoofsa asin lakkaa'u kana laa lakkoofsa asin lakkaa'u kana agartaami. Zeeroo irra kaayyattan kan walakkaa guddaa kana zeeroo irra keessanii. Kalaas zeeroo irra egaa kana akkana keessanii booda ammallee isa kana fudhanna isa kana isaas jiru kana. Egaa isa kana fudhannee booda isa kana akkan akka barbaannetti waa xiqqeeffadhu duraan ni xiqqeeffadha. Isa illee ni xiqqeeffadha. Kun lamaan lakkoofsa wal qixa ta'uu qaba. Amma kun lakkoofsa 27 27 kanallee 27 godhachuun qaba irra tuqee. Kalaas egaa akkana tuqee booda as fidadhee kanas right godhee asiin deeme. Haala kanaan. Inni jalaa kun akkana gamana jallisuudhaaf isin barbaachisa laa. Sararri inni jalaa kun gamaa gamana jallisuuf isin barbaachisa. Egaa daawwattoota kiyya, wallaahi fuula wooma takka takka irraa isin garsiisuu jira malee, wanni aappiin kun isinii dalagu waan guddaa, footoo teessa waan barbaadan akka barbaadan isinii dalaga. Ani immoo laakiin gaa ha'imoo kun dirqama natti ta'e naan manna, wanni baay'een natti keessaan gaggaafatanii naan manna isinii dalage malee, waa'ee hedduu waa hedduu tokko isin fayyada jedhan adda addaa, footoo teessan garaagaraa waa hunda, akkaataa yuutuubii profaayilii irra keeyyatanuu waa hunda isaa irra tuqadhee isa jalaa kanaan sirreeffadhee jechuudha. Akkanatti akkanatti ol qabee akkanatti khalaas, haala addaatti wanni isin tolfatanii jechuudha. Profaayilii imoodha. Isinii galee, haala kanaan profaayilii imoodha haala ajaa'ibaatiin tolfachuu dandeessan. Maqaa hoo, maqaa akkamitti itti godhannaa warreen jettan, warreen maqaa akkamitti itti barreeffannaa, maqaa markaza abaluu abaluu jennee akkamitti itti barreeffanna warreen jettaniifis, asumaan mallattoo ida'uu kana tuqxan. Ammallee mallattoo ida'uu gubbaa kana tuqxanii, eega booda as tuqxan, bakka sarara gubbaa jiru barreeffama gubbaa kana tuqxanii, teekstii kana tuqxanii, bakka barreeffama kana xiqqaa jiru kanarra qubaa lama gad tuqxan. Sii galee? Egaa kana tuqxanii asirratti akkanatti isinii ba'a. Daawwattoota keenya, asirratti maqaa maqaa markazaa barreessitan. Maal godhamee? Markaza Miftaahul Jannaa godhamee, markaza Miftaahul Jannaa jedhee haa barreessu. Markaza Miftaahul Jannaa kottaa baradhaa. Baradhaa. Khalaas, amma kana jedhee okay sanan tuqadha, mallattoo okay sanan tuqadha. Haala kana kana barreessee naaf fidaa jechuudha. Daawwattoota hordoftoota keenya, akkamii geengoo godhannee irra marfannaa? Akkumaan isin jala kanarra as harkiftan, mallattoo qubee A kana tuqxanii, A kanarra keettanii as harkiftan, jala kanarra as harkiftan, as harkiftan, as harkiftee as harkiftee bakka kanarra tuqatta, bakka kanatti A bacaa kanarra tuqatta. Egaa haala kanaan tuqattee booda, akkuma reefu isin jee, mallattoo ida'uu kana karaa ida'uu kanatti harkifta. Haala kanaan ifiisaatiif geengoo isinii ta'e akkana mul'ata jechuudha. Isinii galee, daawwattoota kiyya? Haala kanaan geengoo ta'e kanatti isinii mul'ata. Amma qubeen kun hedduu mul'atu waan ta'eef, qubee kana gurguddifannee akka inni akka ajaa'ibaa mul'atu gochuudhaaf, right gooneetuma keessaa baan as harkifna. Ammallee bakka qubee A fi B kana wal bira jirtu kana eegatanii asirra tuqattan. Ammallee viidiyooleen xiqqaa isin dheerattu, dhiifama naa godhaa. Egaa asirra tuqattanii qubee keessan qiyaasa isin barbaaddanii barbaaddetti godhachuudhaaf asirra gad deemtan, asirra akka wal harkiftanii asirra godhatanii isin natti tola. Bakka kanarra laa. Haala kanaan qubee akka inni itti guddisee isinii fidu asirra ilaaltan jechuudha. Okay godha. Agartee, akka kanaan guddisee isinii fida jechuudha. Baay'ee xiqqeeffachuudhaaf bakkuma reefu isiniin jeesan achirra riixan. Kunoo qubeettii kanarra riixanii akkana xiqqeeffatan. Haala kanaan. Irra kanaan xiqqeeffatanii iddoo inni guddiftanii. Kunoo haaluma isin agartan kanaan isheetti godheetiin jira jechuudha. Amma qubeen kun, wanti kun qubee adiin barreeffamee jira. Amma kalara adiin barreeffamee jira. Kalara isaa kanallee gara barbaanne jijjiiruudhaaf right goonee gamana as harkifna, malee gamana kana as harkifta. Bakka kana tuqatta. Bakka mallattoo wanni kana background fakkaatu kana tuqatta. Egaa kana tuqatte, kalara inni diimaa feetus, amma laala, kana diimaa ta'e jijjiirama gartee, diimaa feetus, kana feetus, kana akka barbaaddanitti kana gosa barbaaddan, gosa gosa isinitti tola keessaa fudhattan jechuudha. Haala kanaan gosa barbaaddan keessaa fudhachuu dandeessanii jechuudha. Amma haala kanaan markaza Miftaahul Jannaa kottaa baradhaa. Haala kanaan jedhee barreeffamee jira. Amma illee guddifachuu dandeessan, qubee wanna isaa kana guddiftanii katti. Akkuma reefu isin jala kana teekstiidhaan haala kanaan. Agartee, akkanaan kan biraallee fidanii jala kanatti ol deebisuu yoo feetan, asumaan barreessitanii, akkuma reefu isin jee, qubee kana gubbaa fi jalallee jijjiiruu feenaan kanuma copy godhee sitti agarsiisu. Mee kana isuma kana Yookaan kan biraa barreessee sitti agarsiisu maaliif jennaan akka yeroo namni hundi itti fayyadamu ifii isaatii barreeffatu. Ida'uu kana tuqxan malee ida'uu text tuqxee haala kana hin ifatin egaa daawwattoota keenya barnoonni ifannaan ta'uu. Okay, maal godhee barreessa? Afaan Arabiitiin barreessu tan. Okay. Markaza markaza Miftaaxul Janna. Miftaaxul Janna. Miftaaxul Janna. Haala egaa bakka haala kanaan kunillee akka mul'atu godhachuudhaaf asuma teettanii color isaa jijjiiruu feenaan qubee isaa akkuma reefu isiniin jee ammas daawwattoota hordoftoota qubeen kun ammas kan arabiitti isiniif hin ta'u asirra yoo tuqxan arabiitti isiniif hin ta'u jennaan ol harkiftan qubee arabaa keessa jechuun ol harkiftanii qubee arabii keessa jettanii kun ola haala kanaan arabiin jira kanatti isin dhufa irra gad tuqxan kan barbaaddan irra tuqattan kan barbaaddan irra haala kanaan kanatu naati haa jedhummaan kanarraan kaa'adhe isa kanarraan kaa'adhe ammaan okay jechuudhaan duuba deebina. Hayya kanallee akkuma isin jee marsaa godhuudhaaf akkana shirgoone haala kanaan shirgoone guddifachuu feenaan akkuma reefu isin jee asirratti ni guddifanna. Haala kanaan markaza Miftaaxul Jannaa haala kanaan barreeffachuu dandeessan arabiidhaaf cufa isaatu. Hayyee maal tafe jennaan daawwattoota kiyyaa kanaa save godhachuu malee wanti biraa takka taafte hin jirtu na fakkaattee haala kanaan irraa isinii galee jira wanti hundi isaatiitu waan barbaaddan godhachuu dandeessan. Gaan aappii kanarraa waan takka takka isin agarsiise malee waan barbaaddan akka barbaaddanitti dalagachuu dandeessan. Inshaallah aappii kana boonii fi amma gaa nama wayii na gaafatee dhiifama jijjiiran isinii dalage malee aappii kana asirraa kaasee sarara jala jiru kana guutumaan guutuutti isinitti agarsiisuudhaaf abshiraa. Baallama isinii seenaa jala kanarraa asirraa kaasee inni kun waan inni fayyadu bicha. Kunis qubeen aan kunis waan inni fayyadu kunilleen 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 hundi isaatu waan fayyadu qabaa. Kana keessa amma waa hedduu tokko jira amma kanuma keessaa tunis waan fayyadu qabdi tunis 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 akkasuma gaa waa hedduu jala kana jira hundi isaatu step stepiidhaan isinitti agarsiisa inshaallah amma viidiyoo isinitti dheerattan isinin jaa. Haayya gama save godhuu dabara save godhuudhaaf ammallee bakka kana tuqxan mallattoo ida'uu kana maddii savingiin jira irra gad tuqxan. Irra gad tuqnaan jala kanatti save image size jetti jala kana tuqxa. Okay egaa kana dhuftee booda ammallee save bakka kana tuqatta. Asirra tuqxa yoo namaaf illee share godhuu jabina asuma tuqxa. Save gootee gallery keessa gad buufachuudhaaf as tuqxa. Haala kanaan save gochuu irratti argamaa jechuudha daawwattoota keenya. Amma inni save isinii godhu obsaan eeggattanii abshira haala kanaan save isinii godhee jira. Okay amma asumaan gama gallery keessatti deebitanii gallery keessatti deebi'ee isin agarsiisu daawwattoota keenya. Gallery keessatti deebi'ee isinitti agarsiisu haala kanaan. Qoy kana miti. Gallery kiyya keessa maali gallery nu haala kanaan profileiin save ta'ee akka isin nu argamaa jechuudha daawwattoota keenya. Akkuma reefu isin jee galaan mallattoo ida'uu sanii jechaan bakki hanqii sun mul'atte isin akka akka bakki hin mul'anne tolfachuu dandeessan jechuudha. Bakki irruu ture akka mul'annetti tolfachuu dandeessan inshaallahu ta'ala haala kanaan isinitti agarsiisan jiran fakkaata. Waan guddaa takka irraa battanii jettanii warreen aappii profaayilii keenyaa akkamitti tolfannaa jettanii cinqamaa jirtan hundi keessanuu waan guddaa takka irraa bartan abdiin qaba. Insha Allahu ta'ala nama wal fayyadu Rabbi nu haa godhu, isinillee warra irraa fayyadamu Rabbi isin haa godhu. Abshiraa, haala kanaan itti fayyadamuu dandeessanii isin jaa. Haga barumsa haaraa walitti deebinutti, wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu.